Arka kos luku kos pakai luku ni. Ammoo maaltu ta'e? Omtuun luku arka kos mata. Dhugaadha. Dhugaa. Mee gooftaaf galata laadhaa. Luku bature garuu narraa dhaabbateedha waaqayyoon. Mataan si dhukkuba. Baay'ee humna waliin luku bature. Mee gooftaaf galata laadhaa. Hallelujah. Thank you. Maaltu ture kee? Yeroo dhuftu mataan si dhukkuba. Ishi ammoo maaltu ta'e? Amma hin jiru. Dura mataa kee baay'ee si dhukkuba. Mee warri kana dhageessan gooftaaf galata laadhaa. Yeroo baay'ee mataa kee kana si dhukkuba. Gaamu waldaa dhuftu si dhukkuba. Alatti si dhukkuba. Amma maaltu ta'e yeroo dhuftu? Amma nagaadha. So maarree gooftaaf galata laadhaa. Bara baraan. Amma sokkeera sirraa. Dura baay'ee si dhukkuba. Mee gooftaaf galata laannu. Namni wajjin illee jiraachuudha nama itti himee jechuudha. Baay'ee dhukkuba ture jechuudha. Mataan koo akka malee nama naannoo ture dhukkuba dhufee gaafa bifa kana taa'eetuma waaqeffadhu inni dura mataan koo dhukkubni dura namni keessa na yaa'u dhagiisee inni lafti namaa nu dhagiisee amma baay'ee gurgura. Amma nagaa kee. Amma nagaa kooti waaqayyoon. Otoo manfeen tokko hin jiraatin. Yeroo dhuftu. Amma nagaa kee. Intiqaalee illee keessa waaqayyoo. Akhlaqi keessa na yaa'u waggaa dhaqee hundee jibbisiisee ogummaa dhufee faarfatee narraa harca'ee ijoollee akhlaqi keessa na yaa'u. Na jibbisiisa waan mana godhu barbaade mucaa kubaa bibbitee mucaa kubaa kan gara faalitti qabee mucaa jiraatu waggaa keessa taa'u dhabee ofii yaa'u dhaqni keessa na yaa'u waan amma bisee xiqqootu waan biraa qabee. Amma monjuu. Hallelujah. Ganama ciisaa turte. Uffattee kaateetu waldaa dhufu gaafattu si dhukkubnaan ol deebitee rafte. Ammayyuu achi kaate. Mataa akkas qabatteetti. Amma nagaadha. Ayi gooftaa koo. Mee galatti xiqqaa kan gooftaadhaaf galata laadhaa. Garaana ciniina. Hirkattee taa'aa turte. Yeroo waaqeffannaa yoo garaa si ciniinaa ture. Amma nagaadha. Mee gooftaaf galata laadhaa. Hallelujah. Ani ganamas mataan dhukkubaa ture. Giddii taa'aa argee taa'uu hin danda'u. Wanta giddii eegas erga nasiiba illee mataan dhukkubaa. Bunaa moo waan san beeku bunaa dhugnaqee sanan ijoollee wajjin wal baanee dhugne. Ganamas immoo dura bosaa qabadhee gizee na dhufu luka kana na shamaqqaqaa. Gizee baay'ee na dhukkuba luka kana dura asumatti naa kadhatamee tanan baay'ee bara namoo bara haara geenyaan na jammaari karaa bitaa kana na diilallaa. Isumaan dhufee dhaabbatu bosaa qabadhee hoolootiin hagodhee kanarra maal jedhee noo kadhatee tana nama laale na cannaqe achumaan tokkichumaan dhooye gizeen as deebi'ee immoo harkatti dibata nyaannoodha zayitiin jedhu. Naa dhooyee lukti koo seeqasi fayyaadhaan nyaatu sun na dhooyee kanarra mataa koo siin qabbanaa'ee inni na dhukkuma mataa immoo qabadhu gizee jettan harka meeqa mataa keessa qabadha waan ta'eef qabbanaa'ee mataa koo keessa inni na dhukkubu sun narraa badee akka Galanni jira isa nama fayyisaa jiru tola. Mee dabalaa galateeffannaa utuu